Eebbifamoon keenya baanatti geessanii, guyyaan har'aa kuni gammachuu keessanii. Congratulations hundi. Baatolso boli gaamota nafa kenna edimata elivensa voledi ada abilona la ida aiida nofuna noftiligama funani maot afan libidi titilka tantalaba kailga velfula andimbolondo tutubaluka. Hamilee mee, hamilee, hamilee, hamilee. Wow. Katojobori amotana fakenya hedimata hedifensa onedihada aibidonyala ija haija nofuna nofika mafunani maafa lipihidi tisika takalaba gafiga ebotikile fefula ebotikile handihaka finde kuba finde kubota tetirape duresama utoma chigala ligesadula tetiruti sa isaba injiba apikolocho kukubaluka. Wow. Introduce myself, maqaan koo inni madha. My name is Hussein Mustafa. I am KG1 student. I learning Biyabar Academy. I live in Shashamane. I was born in Karara Licha. I was born in Karara Filicha. Okay, bye bye. Thank you for attention. Waan na dhageeffataniif guddaa galatooma. Hamilee kennaa fi. Introduce myself. Maqaa koo ni madha. My name is Rihanna Aman. I am KG1 student. I learning Biyabar Academy. I live in Shashamane. I was born in Karara Village. I come from Karara Village. Okay, bye bye. Thank you for attention. Waan na dhageeffataniif guddaa galatooma. Hamilee kennaa fi. Bato dobori kamota ala nafa nama rifeensa jimaata boonet aadaa abiroo gaara ija ayiraaf nyaara ija haay ija noos funya noosiri kaola funyani gura chin boko mouth afa lipi sidi tis ilka tang talava kaf higa jit areda fit fula ming mama shonde gatetti hand haka fingers kuba fingers kubota elbow chikile hand hile chest lape biris hama isum gara nantin handura waist mudi back duda back tafa red. Luka, Tail, Saba, Ji, Jilba, Anki, Koronjo, Put, Kuba, Tofa, Mandobzei, Diotauga, September, Urbana, October, Orconesa, November, Sadasa, December, Mude, January, Amaji, February, Ulan Ada, Man, Bitoteessa, April, Erba, May, Caamsaa, June, Otamajji, July, Adoolessa, August, Hagaya, Deozewi, Guyyoota torbanii, Monday, Wiixata, Tuesday, Kibxata, Wednesday, Roobii, Thursday, Kamisa, Friday, Jimaata, Saturday, Sanbata, Sunday, Dilbata. Malakul mawt jechuun malakaa ruhii namaa fuudhutu jiran beektuu mire hin beektaniimi? Eegan beenne sagantaa itti aanu ceena hin beektaniimi? Dhageettanii jirtanii mana nama tokkoo dhufan dhadhahan eenyu jennaan malakul mawtii jedhaniin. Hayyi maal barbaaddan jennaan ruhii kee barbaannee jedhaniin abbaadhaan. Jennaan seenaa kaa jedheen. Hin seenan. Haga ruhii na fuutaniifuu jedhee nyaata kana qopheesse warra malakul mawtii kana nyaata keessa ammoo qorsa hirriba nama buusu wayii keessa buuse. Malakul mawtonni nyaattee osuma jettu malakaan waan nyaattu baacoodhaafi osuma jettu hirribni lixeen. Galmee akkana baafatanii deeman warra ajalli isaanii gahe malakul mawtiin kunniin. Achii galmee isaa fuudhaniiti galmee malaa'ikoonni deemtuun kana fuudhee abbichi kun yeroo jedhee rafte san maqaa isaa ka jalqabarra jiru san dhumarra deeffate. Isinii galaami? Dhumarra deeffate dhumarra du'uudhaaf jechuu. Aakira malaa'ikoonni nyaattee rafte hirribaa kaateeti namichi garaa nyaate. Nama si ajjeefna jedhanii nyaata namaa qopheessu kana jedhaniiti ruhii keemmaa jalqaba irratti hin fuunu jalaa ol jalqabnaa yoo jedhanii jala dhaqan maqaa isaattu jala jiraa jechuudha. Akkasii suni ammas baacoodha jidduudhaan ka isin bohaarsuudhaaf bakka buusne.